Chaanaalii koo akkam jirtan, nagaa keessanii jirtu? Sirriitti sirriitti akkam bare nan beeka. Ijoolleen baay'een hammanumaaf subscribe kadhachaa baate, hammanumaaf bakka hammanuma hojjettee baduuf wannaa jettee maaf baddee jettanii baay'een keessan warroonni anaan YouTube irratti na beektanii, Facebook irratti illee na beektan na gaafachaa turtanii. Ijoolleen tokko tokko immoo yeroo ani koomentii yuutuubarootaaf barreessu minaamina na argitanii dhuftanii na gaafachaa turtan minaamina. Baay'ee baduun kiyya naaf gala, garuu haala amma keessa jirru kana wajjin jira miti, miirri namaa hin jijjiirama. Haalli nuti amma keessa jirru haala sirrii miti. Haala jechuun jiraame bakka nama jireenyuma nama jibbisiisa. Waan hojjettu iyyuu hin beektu, waanuma yaadna idiyaan iyyuu siif namaaf hin dhufu jechuudha. Hojjechuudhaaf waanuma hundaaf iyyuu sababa kanaan badee. Nagaa kootii, Ramadaan Kariim. Ijoollee soomtan, ijoollee musliimaatiif baga itti isin gahe jecha. Ji'a gaarii, ji'a Waaqayyoo sooma keessa isinirraa qeebalu isiniif haa ta'u. Kabiraammoo jechuudha. Har'a jechuudha. Maal akkan godhu beektanii, hiriyaa tiyya bira bilbileetiniin dhugaa isheen quba hin qabdu, garuu piraankii ishee gochuun barbaada jechuudha. Maaliin jedhaan beektanii, zim jedhee biyya galuu ni dan jedhaan ammuma kana bakka ammuma kana ammuma kana biyya gali naan jedhanii madaamii kan kootii wal lolee akkam godhu minaamina baduu baqa jechuun waanuma ta'e walumatti wannaa jedheetiin isheedha bilbilaa fi jechuun hammam naa rifatte jechuuf. Dhugaa rabbii, feek piraankii feekii namoonni godhasan gochuun jaalladhani, isuma dhugaadha. Hiriyaan ta'e homaa tokko quba hin qabdutti iyyuu nimni akka yuutuubii iyyuu hojjedhu isheen baay'een beektu, ollaa kiyya waan taateef. Garuu iyyuu istii maal akka jettu, maal akka naa yaaddu baruun barbaada waan ta'eef nan bilbilaaf jechuudha amma. Kaastuu tuni sa'aatii meeqa hojiirra jirti ta'a? Yoo isheen kaasuu baatte, ishee yoo kaasuu baatte, hiriyaa kee kabiraat biratti hin bilbile. Hiriyoota baay'een qaba mana gara sila shamarran, hiriyoota akka garaa kan kootii kan itti haasa'u, iccitii kan koo, rakkoo koo kan itti himadhu nama sadi akkas natti fakkaata. Yoo isheen didde jiituu biran bilbila, garuu isheen kaasaan jirtu. Hiriyaan kee bilbiltee jirti. Haaloo. Haaloo. Akkam jirta, nagaadha? Dhugaa rabbii qoosaatti hin jiru. Maal dhufnaan amantu, dhugaa rabbi qoosaa dhiisiti, qubna gara dhaga'i. Madaami kooti wal lolle, bor deemuun hedha. Dhugaa rabbi, maal taate ati? Kana dura sobee beekamoo? Piraankii na godhuudhaaf ati. Piraankii, piraankii, piraankii eessaa dhageesse piraankii ati? Sumarraa hin dhagaye. Yaa rabbi, piraankii si godhe jedhee si himee beekaan? Natti himteeti piraankii na godhu. Waan hundaaf iyyuu bor galuun edaan nabsi tikeettiin naa buramee jira. Na dhoskitammoo mana kan kee akkami waan isaa mana kee bultii 10 si bira taa'ee baduu yookiin maal yaadda, istii maal yaadda, biyya galu moo baduu moo akkami? Haalli yeroo amma keessa jiru kun baay'ee ulfaataadha. Dhugaa piraankii kee dhiisi. Ijaazaa bee? ያ በእናትሽ በኦሮምኛ አውሪ እስቲ። እኔ አማርኛ ጠፋብኝ እኮ ሰሞኑ አማርኛ። Mana ijaaza sirrii dhaqi. Mana ijaaza sirrii dhaqi taayisiin hin jiru. Garuu sa'aatii kanatti garuu baay'ee rakkisaadha garuu. Aeropilaan jiru maalidhaan sii murte tikkeetti? Hin jiru aeropilaan. Aara hin jira, maal taate, hin jira. Hin jiru. Dhugaa rabbiitiin wal lollee baqa kalaas hojjechuun barbaadu, tikeetti siif muramee jira jette isheenis minaamin bakka. Jarri maal jedhu? Jarri kun Ijoolleen. Kalas isaan illee isheen ergatti obsuu hin dandeenye, homaa gochuu hin dandeenyu ምናምን jedhan. Isheen silaa erga wal loltanii. Innaa bakka Sa'aatii kanatti ati obsaan dabarsuu diddi, warqii, dhugaa. Maaliin obsa? Qoy, obse, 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 dadhabee. Kana caala maal akkama obsu? Warqii, warqii, waggaa meeqa teeche mana kana keessa? Okay, baay'ee taa'eera garuu kalaas yaani obsillee daangaa qaba. Obsi obsee dadhabee bar, mataarratti na ba'uudhaaf bar, yeroo hunda wal lolla. Jalaa diduu didde, atis jalaa diduu didde. Garuu amma galtes amma ilaali, badi badi hin jechuudhaaf amma sa'aatii kanatti baay'ee natti ulfaata, dhugaa. Maa, mana ijaazaa taa'uu hin danda'amu yoon bade? Indee, hojii malee moo? Yaa Rabbi. Otuma badee yoon ikkoo meeshaa baay'een qaba mana ijaazaa, meeshaan kun marti akkamitti gala? Galuun gala, meeshaan kee galuun gala, odoo baddee illee rakkoon qabu. Jechuun kartoonii sadii, shaanxaa meeqa akkan qabu beekta? Shaanxaa lama, kartoonii guddaan kun sadii. Kaargoo ergita gaa, dura kaargoo ergitee manaa baata. Amma kaargoo erguu, amma kaargoo erguun hin danda'amaayi? Hin danda'ama, hamma dhufee si haa fuudhu. Garuu Amma dhugaa dhufuu hin danda'udha. Xiiqii keessa na galchitee jirti waan ta'eef, ani amma jechuudha yoon hafe immoo jechuudha, yoon xiqqoonnaa jedheef immoo mataarratti iyyuu na baati, gara deemtuun qabdu jettee jechuudha. Warqii, sa'aatii kanatti jechaadha, mee ragaa jedhe. Amma sa'aatiin kun sa'aatii malee amma biyyatti soo galte, mee dhugaan hin jedha, amma kaargoo yoo erguu hin dandeessu sa'aatii kanatti jechaadha, meeshaan kee sin bada. Maaliif ragaa jedhe? Mee ragaa, anumatu sin jedhe, jalaa jedhi, obsi, ni obsaan dabarsi, ittiin dubbati, hojii kee hojjedhu. Bakka anuma isheen sin jette ishii jedhi dabarsi. Dhugaa Rabbiin beektami, amala madaamii kan koo okay baay'isee fi bakka alaas mataarratti na ba'uu heddii. Warqii, nuti mee ajajamuudhaaf hin biyyaa dhufne. Maal sitti fakkaate? Nuti ajajamuudhaaf kan isaan jedhan ishii jennee fudhachuu qabna. Maaliif sitti fakkaate? Amma sa'aatii kanatti jechaadha. Sa'aatii kanatti sa'aatii badaadha. Sa'aatii kanatti sa'aatii deemisiin jedhuu miti. Sa'aatii kanatti odoo sa'aatii waggaa durii odoo ta'e jechaadha. Gadi lakkisii deemi, boru deebitee dhuftaa isiin jechuu danda'a. Amma sa'aatii kanatti jechaadha, odoo mana ijaarsa fudhattee meeshaa kana hunda bitte akkamitti baastayyuudha? Yaa koo, isaa natti ulfaate. Maal akka godhu koo, kanaaf si bilbilee si. Deebi'eetu immoo jechaadha. Baatee hojjechuu hin danda'u odoo akka duraati jechaadha. Amma nama nama meeqaan mana ijaarsaa keessa, nama torbadhaan mana ijaarsaa keessa jiru. Akkoo akkas jedhani. Hojiidha Akkas maa dheengadda hojiidha hojiin dhaabba. Dheengadda natti himtee turte, ijoolleen maa ijoolleen lamaan sunuu kan baana gammaa hojiin gallee mimma kan gaafa guyyaa dhaloota kun akka bayya sun yoo gammaa mana ijaarsaa jiru miti. Kam isaan mana ijaarsaa arena dhaloota keeti? Guyyaa buzeefaa ምናምን ቡዝ ማናች ያቺው? Entina Beezaa? Beeza. Beezaan harka ishiitiin waan beeza turree dhiisisa. Yaa sinoo Beezaan sinoo ofii ishiitiin kan hojii abboleetti hojjetti. Abboleetti kan abboleetti dhirsaa maaliif keessanillee akkasuma mitiire? Ani ishiinis beekate, hojiin argameefi ture, ishiinis beekaddetti. Innaa kanaafiyyuu ammati maal laan jette? Mee waa'ee namaa dhiisi, waa'ee koo na dubbadhu. Amma sa'aatii kanatti bahi isin hin jiraan. Mataa kee gadi qabadhu otoo amala kee jijjiiritoo anuma ishii sin jette ishii godhii jedhii godhiitoo ji'a lamaan tana dabarsiisim jedhiitu. Ji'a meeqa tafe? Banagarachillee guyyaa dhalo wannaa kan ji'a dhufu keessan xumuraa beektaa waraqata kan koo. Yaa xumuramuu malee isaan jechaadha, tikkeettii mootummaa sii dabarsee jira. Sa'aatii dhumetetti dhumatus gizee isinii kennee jira, ji'a 6. Bisan dhumateetu jechaadha. Ji'a 6 isinii kennee jira. Amma bashitaan kun biyya kanaa bahutti viizaa jedheetu isiniin gaafatu mootummaan biyya kanaa jechaadha. Kanaafuu sa'aatii kanatti jechaadha. Ishii jedhiitii anuma ishii siin jette ishii jedhe ajajamii. Odoo immoo ati ishii jetteetu ilkaan hin ittetti, niitiin tun jijjiiramte argitanyaadha. Ani sa'aatii kanatti jechaadha gadis bahi isiniin jedhu. Waan hundaa fi prankii taatee jirta, dura beektee jirta. Dura akkamitti beekte? Qoya, silaa si bilbilee hin beeku, YouTubeii hojjechuu kiyyoo ati sirriitti hin beektu. Garuu dura prankiidha jettee yaadde, ergasii boodarra immoo na amante. Miskiin, waan hundaa fi viidiyoo si waraabaan jira jechuudha, sagalee kan kee booda YouTubeii irratti dhaggeeffattaa. Waan hundaa fi prankii taateera. Gorsi kan kee baay'ee namatti tola. Otoo nama tokko tokkotti bahi minaamina jechuun gorsa maal jedheetiin inni eegale beektaa? Dura YouTubeii wanna hiriyaatii prankiin godhaa. Qoy naariiniiti obsi, hiriyaatii prankiin godha, istii maal la gorsiitii galuuf hin jedha jedhaani, maal akka yaada akkaminaaf laattii minaamna jedheetiniin jamare. Waan hundaaf iyyuu istii yaada qabdu dubbadhu. Qotat. Qotat. Isti lammata arraba biraa hoo? Arraba biraan qabdu. Bakka kanumatti hin jedhaan. Isti yaada bakka dubba ishee hordoftoota kee koo haasofsiise. Dhugaa dhugaa rabbii naan jettaa sobaan? Kalaas Rabbi si haa prankiidha si'aaf. Korona koronaa sitti haa jechuun niitii kee wajjin. Amiin. Innaa waan hundaaf iyyuu Lamaan. YouTube irra baay'een bade beektaa. Kazaas. Innaa bakka isti viidiyoo maal maal akka waraabu. ለማንኛውም ላክልኝ። ዩቱብን kee ተበላሸራ nanan YouTube ilaalu. Yookaan WhatsApp dhaan na ergi viidiyoo. እሺ bakka post yeroon godhu na siifin erga. Waan hundaaf iyyuu YouTube kan koo wannaa jedhee nama ijoolleen baay'ee maa baddee, hammanumaaf subscribe kadhachaa turte, hammanumaaf nan hojjedha jettee bakka baay'ee tokko lafa dhiitaa turte, maaf badde jedhanii minaamin waan isaan na gaafataniif ji'a tokko caalaan badee jechuudha nammoo. Ciao bakka. Ciao. Botoote haasa'e. Prankii na goota siin jedhee. Botoote. Ciao nafsisha. Narratti cufte, dhugaa rabbi aartee jirti diqqo jechuudha. Waan hundaaf iyyuu kanaadhaatti boorahaatti bashannana. Ganaaf tura. Walitti deebina viidiyoo biraadha. Prankii ani ganaa prankii nama amma jechuudha amma eegaleen jira. Garuu yeroo sooma keessa na jalaa ta'e malee jechuudha namoota baay'ee prankiin godhaa. Waan hundaaf iyyuu dubbadha amma citee lakka.